الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arraan tanaas barnoota haarayaan nuuf fidee dhufe. Akka malee barbaachisa darsiin agarteetiin kan nu jiru tuni waan agarteetiin yoon jalarraa viidiyooleen an dabarsu jala deemte barnoota diin islaamaa sirri baratta jeetii yaada. Ammallee agarteetiin barnoota kan akkatti argattu duuba linkiin an agarteetiin ergu taan akka gaarii jala deemii subscribe godhi. Waa hundi si gaa duuba. Maaliif jennaan guyyarraa barnoota haaraa waan dabarsinuuf hedduu si gargaara. Har'a waan inni si qaraa'isu arkaana imaanaati. Arkaanni imaanaa jaha. Jahan saniin si qaraa'isuu deema. Waan ati amanuu qabdu jechuu. Waan ati dhugoomsuu qabdu agartee islaaminaa keessatti. Waa jahan kana dhugoomsuu qabdu. Yoo waa jahan kana dhugoomsine agartee ati gartee rakkoo addaa keessa jirta. Khaxara keessa jirta jechuudha. Jaraan kana dhugoomsuu qabda. Jara jahan kana. Imaana qabaachuuf. Waa jaha qabaachuu qabda agartee. Waan jahan kana dhugoomsuu qabda imaana qabaachuuf. Waa jahan saniin si himuu deema. Waan sinjuu inni agarteetiin arkaanni imaanaa meeqaa jaa. Arkaanni imaanaa meeqa. Arkaana jechuun agartee waan dhiisuu hin dandeenye jechuudha. Arkaanni imaanaa meeqa. Deebisaasaa arkaanni imaanaa jaha. Arkaanni imaanaa meeqa jaha jechuudha. Arkaanni imaanaa jaha. Yoo waa jahan kanatti amanin duuba ati garteetiin aqiidaa islaamaa agartee ahlusunna wal jamaa aqiidaa agarteetiin ahlusunnaan qabdu jechuudha. Yoo waa jahan kana agarteetiin hin dhugoomsine. Sigalaa saniifuu waa jahan kana akka gaariitti dhugoomsuu sirra jira agartee. Waajjinni kun waa jahan kun akka malee barbaachisaadha. Waa jahan kun jechuudha. Amma dura arkaana islaamaa si qaraasiitiin ture. Kun ammoo agartee islaama agartee eega taate waan hanga kana dhugoomsuu qabdu. Yoo waan hanga kana dhugoomsine agarteetiin ati rakkoo keessa jirtaa jechuudha. Takkaffaadha. An tu'mina billaahi. Rabbitti amanuudha. An tu'mina billaahi jaa afaan arbaatiin. An tu'mina billaahi rabbii keetitti amanuu. An tu'mina billaahi rabbitti amanuudha. Takkaffaadha kun. Egalaa rabbitti amanuu. Amma arkaan imaanaa jahanirraa takkaffaa wanni si fide dura dursoo an tu'mina billaahi rabbii keetitti amanu. Rabbii kiyya kana uume, kana jiraachisu, kana nyaachisu, kawaanaa godhu, kawaana godhu jettee itti amanu haaliqa kee kana. Yoo kanatti amanne ati waa takka garteetiin si gartee imaanni hin jiru dura. Rabbitti amanuudha. Lammaffaadha wa malaa'ikatihi malaayikaa rabbitti amanu. Akkam jettee malaayikaa rabbitti amanta? Ani odoon hunda si himuu hin ta'in waan si dhaqqabu qofaan si himuu jira. Darsii guddoo garteetiin haga itti geessutti waan muhimmii garteetiin jecha takkaa fi lama si gargaartu haga ati ka gaarii sheeka taatutti waan si gargaara qofaan si hima kana keessatti. Wa malaa'ikatii malaayikaa rabbitti amanuudha jedha. Malaa'ikatii jechuun lammaffaan malaayikaa rabbitti amanuudha. Malaayikaa rabbii tana akkamitti itti amanta? Malaayikaa rabbii agarteetiin akkitti itti amantu malaayikaan rabbii agartee nuurarraa uumamte. Rabbii isaaniin kila rabbii isiin kilaaftu rabbii agarteetiin hin kilaafan agartee isaan malaayikaa rabbiiti. Malaayikaan ni jirti rabbiin malaayikaa agartee uumee jira jettee agarteetiin dhugoomsu jechuudha. Wa malaa'ikatihi malaayikatti malaayikaa rabbitti amanuudha. Malaayikaa rabbitti amanuudha duuba. Sadaffaan wa kutubihi ja kutubihi kitaaba rabbiin buusetti amanu. Kitaaba rabbiin kitaaba rabbi biraa ergamoota isarratti bu'etti amanuudha. Kitaaba rabbi biraa ergamtoota isarratti bu'etti amanuudha. Kitaaba garteetiin nabiyyi keenya bu'e quraana. Yoo quraanatti amanne ati agartee imaana hin qabdu islaaminaan hin jirtu. Tawraatitti amanu, injilitti amanu, zabuuritti amanu, kanatti amanu jechuudha. Kutubii kitaaba isatti amanu jechuudha. Yoo tawraatitti amanne, injilitti amanne ati agarteetiin imaanni hin jiru jechuudha. Amantii agarteetiin islaama hin seenne. Le'anna agarteetiin isaan hundi kitaaba rabbi bira bu'e. Kitaaba agarteetiin si galee Ibrahim, suxufii Muusaa agarteetiin kitaaba Muusaa agartee Tawraatii fi kan Ibrahim irratti rabbiin buusetti illee amanu. Kitaaba isatti amanu jechuudha. Afraffaan warusulihi, ergaasatti, ergamoota rabbii hundatti amanu. Warusulihi nambara afraffaan, warusulihi jechuun ergamoota rabbii hundatti amanuudha. Ergamoota rabbii hundatti amanuudha. Ergamoonni rabbii agarteetiin kan rabbiin quraana keessatti si himu agarteetiin si galee, akka warri siiraa jirutti ambiyaa agarteetiin 25tu quraana keessa dubbatame kan rabbiin nu himee jira. Akkuma rabbiin jiru ambiyaa rabbiin nu himanii jira, kan rabbiin nu himee jira jechuudha. Sanirraa hundaa'utti amanuudha. Takkallee irraa dhiisuu hin dandeessu. Nabiyyallaa Isaa yoo irraa dhiifte islaamaa miti. Nabiyyallaa Isatti yoo amanne, ergamaa rabbii ta'utti amantu, waan biraatii miti. Hoggitti amanu sun jiru. Ergamaa rabbiiti malee agartee rabbii miti, ergamaa rabbii akka ta'etti amanta. Baarakallahu fiik. Nambara shanaffaa, walyawmil aakhiri, guyyaa boodaa ni jira jettee amanuudha. Gaaf takka duniyaa tanarraa ni galla, akhiraa deemuu teenya jettee itti amanu. Guyyaa boodaa ni jira jettee itti amanu. Shanaffaan walyawmil aakhiri, guyyaa akhiratti amanu. Guyyaa boodaa jira, duniyaa tanarraa ni deemaa jettee dhugoomsitee itti amanu. Yoo gad deemee ka gaarii keessa si ibse, hundi wanni rabbi biraa nuuf hime irraas deebi'a. Hundi wanni rabbiin nuuf hime, akkasuma ergamaan keenya nuuf hime, tan guyyaa boodaa argamuuf teeysu dhugaadha jettee dhugoomsuudha. Siigalee amma gartee akka gaariitti kana dhugoomsuudha jedha. Hundi garteetiin siigalee wanni ergamaan rabbii ni dhufa jedhee, guyyaan akhiraa ni dhufa. Fakkeenyaaf agarteetiin guyyaan akhiraadhaa ni dhufaa jettee itti amanu. Guyyaa akhiraadhaa fakkeenya agarteetiin akkam fa'a? Fakkeenya akka fitinaa qabriidha. Qabrii keessatti nama fitinamuun ni jira. Rabbi nun fitinin qabrii keessatti, yaa rabbi nun fitinin. Qabrii keessa fitinaan ni jira. Adaabninis ni jira. Kaafamuun agartee eega duunees ni jira jettee itti amanu. Gaafatamuus namni agarteetiin ni gaafatama. Hogii agartee akhiraa deeme, maal dalayde, maal hojjechaa turte jedhee rabbiin agarteetiin ni gaafata. Kan hundatti amanuudha agarteetiin. Shanaffaan jechuun guyyaa akhiratti amanuu jechuun guyyaa boodaa sanitti amanuu. Du'uun ni jira, azaabnis ni jira, nama isa dideef kaafamuun ni jira agarteetiin, akkasuma gaafatamuunis ni jira. Rabbi nan fitinii. Sanitti amanuudha duuba. Sanitti lamaan shanaffaadhaatu akkasi. Jahaffaan siima agartee jahaffaa. Jahaffaan maal jaa? Wabilqadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Ras deeba, wabilqadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Wabilqadari garteetiin qadaratti amanu, khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala jechuun ma'anaan isaa akkana. Wanni gaarii fi wanni sharriinis rabbi biraanatti dhufte jettee itti amanuudha. Ras deebi'a. Wabilqadari khayrii wa sharrii min Allahi ta'ala jechuun wanni gaarii fi sharriinis rabbuma biraanatti dhufte jettee itti amanu. Mas'alaan tun akka malee wanni gartee addunyaan itti kasaarte agartee jaaffaa tana. Wanni agarteetiin si galee itti gartee kasaaraman. Saniif ati akka gaariitti wumaan amma sin jette na qabadhu. Taan agarteetiin gaafa rabbiin akka gaarii nama jabaasi godhee, barnoota guddaa gasseentani baratta. Kun agarteetiin si galee namamma eegaluuf kan inni hojjiru, baarakallahu fiikum. Jabaachuu qabda agarteetiin. Mas'alaa tanarratti rakkoo gurguddaa si qunnama. Wanni agarteetiin si galee kun itti suufiidhaa fi maalii fi agarteetiin rakkinni adda addaa agarteetiin itti argamu waan hanga kanaa jechuudha. Wabilqadari khayrii wa sharrii min Allahi ta'ala. Ma'aanaan isaa kan nama gadi sii baree kana. Wanni gaarii fi sharriinis rabbuma biraanatti dhufte jetteetti amanuudha. Ma'aanaa agarteetiin akka gaariitti ammaas keessa deemee yoon siime, kan waan gaarii uume akkasuma waan sharrii kan uume rabbi jettee itti amanuudha. Ma'aanaa agarteetiin akka gatti irra keessa. Wanni takkallee rabbii achitti hin taatu. Ma'anaan agartee isaa wanni takkalleen kaaliqa achitti hin argamu. Kaaliqni agarteetiin yoo inni hin argamsiisin wanni takka hin argamtu. Wabilqadari khayrii wa sharrii jechuun. Sharriin takkalleen agarteetiin argamuu hin dandeessu yoo rabbiin agarteetiin argamsiise malee. Khayriin takkalleen argamuu hin danda'u yoo rabbiin argamsiise malee. Jettee itti amanuudha. Li'anna agarteetiin si galee qadarri nammeeqaatu itti kasaarame jechuudha. Sharriin rabbi biraa agarteetiin akkamitti ergamti sin jaan. Sanii agarteetiin akka gaarii keessa gad deemtee barata. Ati wanni irraa amma qabattu hamtuunis rabbuma biraa dhufti. Jechuun hamtuun agarteetiin rabbi biraa dhufti, akkamitti rabbi biraa dhufti yoo jettee keessa deemtee akka gaariitti adda barachuu ni dandeessa. Ammoo ati wanni irraa qabattu qadaraa fi wanni agarteetiin khayrii fi wanni sharriinis yoo rabbiin quba qabaate malee nama tuquu hin dandeessu. Yoo rabbiin si fide malee namatti argamuu hin dandeessu. Sharriinis agarteetiin si galee rabbumaatuutu garteetiin amrii si harkaa qaba jechuudha. Isumaatu oofa, nam takka garteetiin waan san oofuu hin danda'u jechuudha. Koronaa vaayirasiis garteetiin rabbumaaf fide. Waa hundi isuma biraa dhufte jechuudha. Akkana jaraan kana amantaa yoo jara kana hanga kanatti amaniin agartee jaara jahan kanatti yoo amaniin ati agarteetiin duuba kasaaraa keessa jirta jechuudha. Saniifuu agartee afaan arabaatiin kam arkaanul iimaani, jawaab arkaanul iimaani sitta. وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. أقرتيتي أن تؤمن بالله رب التمنو، وملائكته ملائكة التمنو، وكتبه كتاب التمنو، ورسله أرجموس التمنو، ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. واني قاري في sharriinis rabbuma biraa dhufte jettetti amanuudha. Haga kana dhugoomsuu qabda siin jaa. Jabaadhu siin jaa, gaa'e rabbi si laaffisu. Yoo agarteettiin yaadaa fi gartee komantii qabaatte innaaf barreessuu dandeessa. Kun jabaadhu siin jaa, gaa'e. Hawaasa keetiin ga'e ammallee agarteetiin bantee teetii barattee qofan dhiisini, yeroo hundarraa barnoota haaraa waan dabarsuuf waan kana akka gaarii jala deemi siin jaa. Ulfaadhu. Asalaamu alaikum warahmatullahi. Biyya deebinaatti hanga walitti deeminu ergama nagaan ture siin jaa. Ulfaadhu. Asalaamu alaikum warahmatullahi.